السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Duraan dursee wanni gartanii ani isiniin jedhu akkuma amma jedhan kana jazaakumullahu khayran, ana haa dhufu, ana haa dhufu, ana haa dhufu isiniin jedhu. Kanatti aansee alhamdulillahi rabbil aalamiin wabihi nasta'iin ala umuuri dunyaa waddiin wa ba'd. Kanaaf obboleeyyan kiyya, guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti. Guyyaa agartanii ajaa'ibaati. Maaliifi jennaan Rabbiin keenya gartanii ciida hedduu karaa nuu godhee suni gartanii akkuma beekamu ulamaa'ota gartanii gugurdatu dubbataa, ka waggaa keessan nuu godhamellee, ka torbaan keessan nuu godhamellee namuu hin beeka jecha, jazaakumullahu khayran. Kanaaf kunillee ammoo kama sanirraa qabsiifameetiin hin jedhe ummanni islaamaa itti yaadee bakka kana godhatee itti wal waamee bakka kalees itti wal arguu gartanii hawwu mara guutuu isaa har'a gartaniitiniin guyyaa kana godhatee sanumarraa qabsiifatee odoo sunnaa rasuulaa irraa gorin alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf gartanii guyyaa san godhatee har'a keessa wal argaa jira jecha. Kanaaf guyyaa kanarratti baga dhuftan, baga gartanii gammaddan, gammachuu guddoo Rabbi isinii haa kennu isiniin jedha. Ana haa dhufu, ana haa dhufu isiniin jedha. Kanarratti aansee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wa ta'aawanu alal birri wattaqwaa wa laa ta'aawanu alal ithmi wal udwaan. وفي الحديث والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Rabbiin keenya wal gargaara, toltuu irratti wal gargaara, hamtuu irratti wal hin gargaarina, macsiyaa irratti wal hin gargaarina, toltuu irratti wal gargaaraa nuun jedhe. Kana keessatti وهذا هو التعاون على الخير أخينا أو ابننا. Kuni gargaartanii gargaaruudha, obboleessa ofii ka hamilee diinii qabu yookaan ilma ofii ka hamilee diinii qabu gargaaruudha, waliin dhaabatuun, biratti argamuun, bira dhaabatuun, gammachiisuun, ceekuu lamaan guutuun, ija gartanii beela baasuun, daara baasuun, gurra gartaniitiin hin quubsuun, gabbinna qaamaa osoo hin tahin gabbinna gartanii qalbii irra jirraa, gabbinna gartanii onnee Rabbi isinii haa kennu isiniin jedhe. Gabbinna onnee Rabbi isinii haa kennu isiniin jedhe. Gabbinna onnee gartanii ka qaamaa wal duuka deemu Rabbi isinii haa kennu isiniin jedhe. Akkuma san wallahu fi awni al-abdi maa kaana al-abdu fi awni akhii. Wallahu Rabbiin fi awni al-abdi gargaarsa gabrichaa keessatti tahaadha jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wayta kam jennaan wayta gartanii gabrichi tahuu fi awni akhiihi gargaarsa obboleessa isaa keessatti wayta inni tahu Rabbiin illee jazaa isaa deebi'uudhaan takkii gartanii rakkinna duniyaa keessattu, takkii rakkinna gartanii guyyaa qiyaamaatu keessattu bakka itti namaa galchu Rabbitti beeka. Jazaakumullahu khayran. Jazaa bakka jazaa itti namaa galchu Rabbii kennatu beeka. Jazaa san gartanii namni martuu duniyaa irratti illee ni eeggata, aakhira irratti illee ni eeggata, mindaa namarra ni eeggatu, Rabbii ofii irra eeggata. Jazaa guddaa san Rabbi isinii haa kennu isiniin jedhe. Jazaa guddaa san Rabbi isinii haa kennu isiniin jedhe. Warra milkii Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf jazaakumullahu khayran, an daqiiqaa naa kennan gartanii gabaabduudha. Yoo Rabbi waliin deebisu walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وبه نستعين على امور الدنيا والدين وبعد.